Akkam jirtu akkam bultan hundi keessan iyyuu nagaan ayyaanni Waaqayyo isiniif baay'atu dhiifama guddaadhaan isin gaafadha. Mucaa kootu dhimma koortii kanaaf barbaadamti achitti waamanii jennaanii dhannan naqeenna dhiifaman isin gaafadha. Obboleettii koo immoo see amma nuu kadhachaa turte. Maqaa seelleen beeku garootu maqaa kanatti himte baay'een jaalladha. Waaqayyo isee haa eebbisu, mana see jireenya see hundumaa haa eebbisu. Amen. Tajaajila isee nama irratti qabdu kanarratti Waaqayyo irra caala humna ayyaana tajaajilaa siif baay'isu. Waaqayyo ayyaana isaatiin fuula isaa dura deddeebi'u. Amen. Isaa wajjin tarkaanfachuu ammayyuu hafuura qulqulluun irra caalaa siif kennu. Fayyaan kee nagaan kee manni kee humna ayyaana Waaqayyootiin guutuu haa ta'u. Sagantaa kana keessa kan jirtan hunduma keessan iyyuu maqaa Waaqayyootiin nagaa isin gaafadha. Eebbifamaa eebbaaf ta'a. Gara sagantaa keenyaatti otuu hin lixinii All recording is on. dura dubbii Waaqayyoo isa kaleessaa ittiin jalqabne isin yaadachiisuudhaan barbaada. Faarfannaa 31:23 irraa Nihimiyaa boqonnaa 1:5 irraati. Achirraa maal jedhaa? Qulqullaa'onni hundi keessaan Waaqayyoon jaalladhaa'edha. Nihimiyaa irraa immoo maal jedhaa? Yaa gooftaa jedha. Warra si jaallataniif abdii ati kennite jedheetu dubbata. Kanaan dura waa'ee Waaqayyoon beekuu walitti aansee dhiyeesseetaniin ture. Amma garuu waa'ee Waaqayyoon beekuu duwwaa odoon ta'in namoonni Waaqayyoon beekan immoo jireenya akkamii qabaatu, maaltu isaan irratti mul'ata, isa jedhu gara jireenya keenyaatti galagashinee akka ilaalluufidha. Beekumsa isa kan Waaqayyoo jechuun Waaqayyoon beekuu sana gara jireenya keenyaatti galagashuu beekuutu nurra jira. Isa jedhutti amanas dubbii Waaqayyoo akkasittis hin agarsiisa gatii ta'eef isa kana waliin akka ilaallu barbaadeetanidha. Faarfannaa 18:1 akkas jedha. Yaa gooftaa ati humna kooti, ani sonaan sin jaalladhaa jedha. Ani sonaan sin jaalladhaa jedha. Mee Waaqayyoon galateeffanna. Yaa Waaqayyoo si galateeffanna. Har'a immoo akka kanatti dubbii kee waliin akka dhageenyuuf carraa kana waan nu laatteef maqaan kee bara baraan kan ulfaateef kan galateeffame haa ta'u. Cubbuu namaa dhiiftee araara keetiin humna keetiin jireenya namaa haaressitee yaa Waaqayyo gooftaa keenya karaa kee fedha kee kan namatti agarsiiftu, namni sitti maxxanee akka inni jiraatuuf sittis akka inni guddatu kan gootu ati Waaqayyodha. Maqaan kee bara baraan kan eebbifameef kan galateeffame haa ta'u. Gooftaa Yesus amma yeroo kanatti dubbii kee banneerra. Dubbii kee wajjin immoo ati garaa keenya bani. Dubbii kee fudhannee sitti jiraachuudhaafis ati nu gargaari. Cubbuu keenyaaf irra daddarbaa keenya hundumaa nu dhiisi. Maqaa gooftaa keenya Yesus Kiristoos ilma Waaqayyootiin. Amen. Akkuma amma dubbii Waaqayyoo keessaa isinii dubbise, Daawit hammam Waaqayyoon akka jaallatu faarfannaa isaa keessatti daddabaleetu dubbata. Waa'een jaalalaa dubbii Waaqayyoo keessaa baay'ee jira. Giriikonni iyyuu maal jedhu? Jaalala namaaf nama gidduu jiru, maal jechuun michuuf michuu gidduu jiru. Jaalala immoo namoota gaa'ela qaban gidduu jiru. Jaalala immoo Waaqayyoof nama gidduu jirutti gargar baasaniitu dubbatu. Isa kana dubbii Waaqayyoo keessatti sirriitti hin agartu. Jaalala Isaaqiif Ribqaa gidduu jiru, jaalala Daawitii fi Yoonaataan gidduu ture, jaalala immoo Abrahaamiif Waaqayyo gidduu tureen hubachuudhaaf hin dandeessu dubbii Waaqayyoo keessa. Egaa dubbii Waaqayyoo kana guutummaa isaa yeroo laaltanii yoo woordii tokkoon mul'isnaa jenne yoo yaanna ta'e Waaqayyo jaalaladhaa
isa jedhuuni fixa. Ijoon kitaaba qulqulluu kanadha dhugaa sa'uudhaaf yoo keessa deemtanii ilaaltan. Waa'ee jaalala waaqayyoo irratti baay'ee dubbii waaqayyoo kun attentionii guddaa kenna siniin jechuu kooti. Kanaafi eega dubbii waaqayyoo waa'ee jaalala waaqayyoo dubbate waaqayyoo moo jireenyi isaas hojiin isaas jaalalaan kan guute jaalala keessas kan jiraatu jaalalaanis kan hojjetu eega ta'eeti namni amanaan tokko jireenya isaa keessatti jaalala waaqayyoo kana qabaachuu qaba. Namni akkuma dubbii waaqayyoo keessatti beennu guyyaa abboommii waaqayyoo sana cabsee kaaseetu cubbamaa ta'eera, nama hammeenyaan guute jal'inaan adeemu ta'eera, dadhabaa ta'eera, jireenyi isaa hundinuu cubbuudhaan waaqayyoof abboomamuu diduudhaan diinummaadhaan kan dhaqee fudhatamedha. Roomii boqonnaa 5 lakkoofsa 6 hanga 10 keessatti kanadha kan mul'atu. Haa ta'u malee waaqayyoo waaqa jaalalaa waan ta'eef jaalala isaatiin, ayyaana isaatiin, amantiidhaan, araara isaatiin, humna hafuura qulqulluutiin deebiseetu jireenya namaa kana ijaaruudhaaf barbaade. Roomee boqonnaa 5 lakkoofsi 4 isa kana dhagaa kan inni dubbatu. Maal jedha isinitti fakkaate? Waaqayyo hafuura qulqulluudhaan jaalala isaa jireenya keenya keessa dhaabee jedha. Jireenya keenya keessa hafuura qulqulluudhaan waaqayyo jaalala isaa dhaabee jedha. Jaalalli waaqayyoo guddaadhas baay'eedhas kan bara baraati. Waan nuun ittiin safaruu dandeenyus immoo dhugaa sa'uudhaaf hin jiru. Sababiin isaa waaqayyo isan jaallatamne isa namni fudhachuu hin dandeenye fudhata, hin simata. Diina isaa simate, bakka nama diina isaa simate, cubbamaa simate waaqayyo fayyisuudhaaf, jireenya laachuufiidhaaf, ulfina kennuufiidhaaf, ulfinas itti agarsiisuudhaaf, ayyaana isaa kennee miidhagsee nama sana dhaabuudhaaf waaqayyo jaalalaan kana godheeraga. Nama isa hammeenyaan guute, nama isa diina isaa ta'e, nama isa dadhabaa ta'e sana hin jaallate. Jaallachuu isaa kana immoo waaqayyo ofii isaa nama sanaaf kennuudhaan akka garbichaa ta'e immoo dhufee tajaajiluudhaan agarsiise. Kun wangeela waaqayyoo keessatti mul'ateeraga. Gatii nu jaallateef nu waame, gatii nu jaallateef nu oolche, gatii nu jaallateef nu eebbise, gatii nu jaallateef karaa isaaf dhugaa isaa nutti agarsiise, gatii nu jaallateef ifa jireenyaaf ogummaa jireenyaa nutti agarsiise, gatii nu jaallateef isaa wajjin tokkummaadhaan akka nun jiraannu nu godhe, gatii nu jaallateef waaqayyo garaa keenya, yaada keenya isa cubbuudhaan qabame, isa cubbuudhaan xuraa'e deebiseetu jireenya haaraa, garaa haaraa, hafuura haaraa nu keessa kaa'uudhaaf barbaade. Enaa hubadhaa dubbii kana. Dubbiin amma isinitti dubbadhe falaasama mataa kootii miti, kun dubbii waaqayyoo keessa kan jiru. Enaa Daawit illee akkas jedha. Waan na jaallateef na oolche na fayyisee jedha. Woddoon nyaallinnaa adaanenye jedha amaarinyaadhaan illee. Enaa gatii nu jaallateef nu waamega jedha dubbii waaqayyoo keessaa. Warra jaallate isaaniin gara ofiisaatti waamedha. Argitanii? Waamichi isaa jaalalaan kan guutedha. Fayyisuun isaa jaalalaan kan guutedha. Eebbisaa jaalalaan kan guutedha. Dhugaa isaa, karaa isaa kan inni nutti agarsiise jaalala isaarraa kan ka'edha. Eebba jireenyaa, ogummaa jireenyaa kan inni nuu kenne jaalala isaarraa kan ka'edha. Tokkummaa akka nuun isaa wajjin qabaannu waaqayyo kan inni godheef kanaafidha. Hafuura qulqulluu keessa keenya kan inni busheef jaalala isaarraa kan ka'edha malee ana alamaayyoo irratti waaqayyo wanti inni ana irratti arge gara biraan hin jiru. Anoo diina isaati, anoo cubbamaadha. Garuu cubbamaa kana fuudheetu geeddaree kan isaa godhate. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 6 hanga 8tti, Tiitoo boqonnaa 3 lakkoofsa 5 irraa yoo dhattanii ilaaltan akkas jedha dubbii waaqayyo. Dhiiga isaatiin nu dhiqe
dhalachuu olii ta'e nuuf kennee nu fayyise hafuura qulqulluudhaan jireenya keenya haaresse abbaa isaatiif mootummaa isaatiif luboota nu godhee dhaaltuu nu godhee jedheetu dubbata. Irran deebi'a dubbii kana. Dhiiga isaatiin nu dhiqee jedha. Eebbii kanarra caalee maaltu jira jarana? Dhalachuu olii ta'e nuuf kennee nu fayyiseedha. Hafuura qulqulluudhaan jireenya keenya guutee jedha. Abbaa isaatiif mootummaa isaatiif immoo tokko luboota nu godhee jedha. Dhaaltuu mootummaa isaa immoo nu godhatee jedha. Kun jaalala isaarraati kan ga'edha. Egaa nuun ijoollee Waaqayyoo amantoon jechuudha. Akka ijoollee jaallatamanitti warra deddeebinu ta'uutu nurra jira gaan. Efesoon boqonnaa 5 lakkoofsa 1 kaastanii yoo laaltanii waa'ee kanaati. Isin akka ijoollee jaallatamanii jaalala Waaqayyoo qabanitti akka kanatti deddeebi'aadha. Kitaaba weeddotaa boqonnaa 2 lakkoofsa 16 fi boqonnaa 6 lakkoofsa 3 irraati akkas jedha. Aan kan michuu kooti, michuun koo immoo kan kooti jetteetu Solomaaxis dhugaa baati. Aan kan michuu kooti, michuun koo immoo kan kooti jetti. Jaalala isheef michuusee gidduu jiru agarsiifti. Aan kan saati jireenyi koo hundisaa kan saati, kan saammoo kan kooti jedha jetteetu dubbatti. Wangeela Yohaannis boqonnaa 17 lakkoofsa 10 irratti sagalee kana fakkaatu dubbata Gooftaa Yesuus. Maal jedha isinitti fakkaate abbaadhaan? Kanan qabu hundinuu kan keeti, kan keesi immoo kan kooti jedha. Mee dubbii kanatti yaannume jireenya nuun qabnu kun hundisaa kan eenyuuti? Kan Waaqayyooti. Isadha kan nuu kenne. Isadha akkasitti akka nuun jiraannu kan barbaade. Namummaa kana kan nuu kenne. Isa beekuu kana kan nuu kenne. Ayyaana kana kan nuu kenne. Humna kana kan nuu kenne. Fayyaa kana kan nuu kenne. Miidhagina kana kan nuu kenne. Barumsa kana kan nuu kenne. Jireenya maatii kana kan nuu kenne Waaqayyodha. Gatiin nuun waa isaa gooneef isarraa waa qabnuuf miti. Namni wanta ni ofii godhate homtuun jiru garuu Waaqayyo isa gargaarraan, Waaqayyo isaaf kenninaan, Waaqayyo isaaf ayyamnaan dandeessisnaan malee hin jiru, jiraachuus hin danda'u dhugaa ta'uudhaaf. Inni ani qabu hundinuu eenyummaan koo, jireenyi koo, yeroon koo, qabeenyi koo, dandeettiin koo, beekumsi koo hundisaayyuu kan eenyuti? Kan Yesus Kristos ilma Waaqayyoo isa jiraataati. Kan Yesus Kristos isa na uume biyya lafaarraa kan jiraadhuuf carraa kana kan naa kenneeti kan saati. Kan saa kan ta'e hundinuu immoo kan kooti jechuudha. Kuni akka beeksisa amantiiti Solomaaxis inni seen dubbatu. Aan kan saati waliin dhaan barbaachisu. Aan kan jaalallee kooti, jaalalleen koo immoo kan kooti jedhu. Argitanii jaalala isaarraa kan ka'e iyyuu jetti isheen nan dhukkubsadheetti. Gidduu kana tarii waa'ee kanaan nan tuqa. Na dhukkube jaalala isaarraa kan ka'e jetti. Baay'ee hammam akka isheen isa barbaaddee, isa beeloftee, dhimmitee isa barbaaddee dubbii Waaqayyoo keessatti hin laaltu achirraati. Mee ilaalaa mee yaa amantootaa ijoollee Waaqayyoo. Amma gaafamee aarsaa kenninu contributionii waldaa keessatti gaafa laannu. Kanan qabu kan saati jenneetu ni nulaan. Mee lafa tajaajilaattis ilaala. Humna kana yeroo kana Waaqayyotu naa kenninaani jenneetu aarsaa goonee ittiin Waaqayyoof ulfina kennu galateeffachuu barbaanna moo TV akkamiitiin hidhanni nuun tajaajila kenninu. Bara si'anaa namni baay'een tajaajila hin baqata dhugaa ta'uudhaaf iddoo baay'eetti hin baqata. Ceephoo namaa sodaatan ni kaan. Inni kaan yeroon qabuu jedha. Dhuguma yeroo gatiin qabaanneef. Inni kaan immoo ootuma yeroo qabuutii dida beekaa dida. Garuu nun baasu dubbiin kun. Yoona dhagaatti jirtu taatan nun baasu dubbiin kun. Gaafa guyyaa dhumaa isa nutti kenne nurraatii barbaada. Makliitiin itti kennameera inni jedhu dubbii Waaqayyoo keessa yeroo dhaxxanii ilaaltanii waa'ee horii duwwaa miti. Horichi fayyaadha. Fayyaa Waaqayyo nuu kennedha. Yeroo Waaqayyo nuu kennedha. Humna Waaqayyo nuu kennedha.
haala waaqayyo mijeesse keessa nu kaa'edha. Kiristoosiin tajaajiluun, Kiristoosiif jiraachuun, Kiristoosiin galateeffachuun, Kiristoosii wajjin adeemii keenya godhachuun immoo yeroonsaa yeroo mijaa'uttis mijaa'uu dhiisus aan kan keeti waaqayyo jennee isatti kan nuun ittiin jiraannudha jechuudha. Ilaalaa dubbii waaqayyoo keessa waa'ee Daani'el faa, Siidraaq faa, Miisaaq faa yeroo baay'ee yeroo lallabamuun agartu. Jarri biyya isaaniitii ba'aniitu booji'amanii biyya gara biraa keessatti dhanni isaan jiraatan. Garuu kitaaba sana amma yeroo dhaqxanii dubbistanii qorumsatti ce'a amma boqonnaa 6tti. Kuni bara dhumaa keessa namoota waaqayyoof jiraatanirra rakkina dhufuudhaaf jiru akkaataa jarritti adeeman alaalatti dubbii waaqayyoo sketch godhe kan inni lafa kaa'edha. Argitanii? Qorumsatti adeemna jechuudha. Seexanni biyyi lafaa nu qabachuudhaaf, amantoota qabachuudhaaf itti hixata karaa garaa garaatiin. Carraa kennaaf, kan barumsaas, kan hojiis, kan maaliis carraa kennaaf. Laphee namaa, hafuura namaa kanaan qabuudhaaf yaalii godha. Wanta gaggaarii biyya lafaa keessatti mul'atu, ija namaa duratti mul'atu qiraaqinbuu kana mimmiidhagseetu dura qaba. Kadhaadhaa yeroo kee maa balleessitaa sin barbaachisu isa jedhuun dhufa. Argitanii dura dhaaba, waaqa tolfamaa fidee dura dhaaba. Siyaasa biyya lafaa fideetu dura dhaaba. Garuu haa ta'u iyyuu malee carraa nuu kenname keessatti, haala siyaasa biyya lafaa keessatti, walquunnamtii biyya lafaa keessatti, waaqa tolfamaa biyyi lafaa ofii isaatiin dhaabbatu keessatti, aangoo isaatiin biyyi lafaa aasaan jira jedhee lafa nutti dhiitu keessatti akkamitti Kiristoositti jiraachuuniif adeemuun jaalala, amantii, abdii isatti qabnu eeggachaa adeemuun akka nurra jiru dubbii waaqayyo sun addaan baaseetu dubbata. Waaqayyoof galanna ta'u. Kanaafuu nuun amantoonni isa kana gaarii goonee beekuutu nurra jiraga. Galanni isaaf haa ta'u. Kanaafuu namoonni waaqayyoon jaallatan argitanii? Namoonni waaqayyoon jaallatanii waaqayyoof ulfina kennu. Ulfina kennu. Bakka gaaffii tokko malee ulfina kennuuf, hin galateeffatu, hin sagaduuf, hin abboomamuuf jechuudha. Lammaffaa waaqayyoon kan jaallatan isaan hojii hammeenyaa wajjin waliin galan. Kottu dhiiga namaa dhangalaasna. Kottu abaluu irratti boolla qonna. Kottu abaluun akkas gooneetu yaada akkasiitiin xaadnee lafaan dhoofna isa jedhan kanaa wajjin jaalala waaqayyoo namoonni qaban, namoonni waaqayyoon beekan, jaalalli Iyesus Kiristoos ilma waaqayyoo jireenya isaanii bitee kanaa wajjin hin dhaabbatan. Hin dhaabbatani takka hin dhaabbatan. Gidduu kana kitaaba nama waaqayyoo kan ta'an seenaa Jeneraal Taayee Xilaahuniin dubbisan ture. Dargiin ministeera godhee isaan shoomuudhaaf na waameedhan. Na waamanii ati hagara astadaadar ministeer ta'iitii nu gaggeessi naan jedhaniidhan. Jennaani akkamittiin hojjedha re'anii isinoo kooministiidha. Biyyi keenya ammas ana isa waaqayyo hin jiru jedhuun gaggeeffamti. Ani immoo waaqayyo jiran jedha nan amanasi. Akkamitti ta'a? Na waamuu keessaniif isiniin galateeffadha. Garuu nama gara biraa barbaaddadhaan jedheedhan. Gufuu isinitti ta'uun barbaadu nama gara biraa barbaaddadhaan jedheedhan. Jarroo mari'atanii maal amantiinoo kan dhuunfaati jedhaniitu ka'aniidhan. Amantiin kan dhuunfaati ati immoo maali biyya keetiif hojjetta taanaan hojjechuu dandeessa naan jedhaniidhan. Ishi jedheen itti fufeedhan. Nan hojjedhee jedhanii naachi Raayilii keessatti immoo atu achi hojjetaniiti asi Baalee keessa namichi tokko eenyu Muusaan jedhamu tokko nama baay'ee fixeedha. Beektu namoonni as keessaa hin beektu jedhee yaada. Alii Muusaa kan jedhamu tokko akka Istaaliin isa Raashaa naannoo Baaleetii nama nyaatee kan fixe tokko jira. Naachi mangistuu wajjiniin naqeedhani.
innoo ka'ee himateedhaan namni biyya kana dhufuu didee hojjetaan biyya kana ga'uu didee jedhee himannaan Mangistuun kunooti jeneraal Taayyeetti madhunaan jedheedhaan jennaan jeneraal Taayyeeni akkasitti naasaamu garuu haaluma baaseen itti meedhaan atoo nama hin ajjeeftaa hidhaatti naxxaa namni maal gochiisii dhufaan jedheedhaan namoota baay'ee gaafanneerraa namoonni mana hidhaatti nu gata namichi kuni nu ajjeesa namichi kuni dhiiga namaa dhangalaasuu barbaada hidhaatti nama naquu barbaada siin jedhaniitu dhufuu dide namni jennaan aan dhiiseera jedheedhaan akkasii siin jedhamu inni jedhe siin jedhamu nan jedhe siin jedhamu garuu an immoo dhugaa isaan itti himuu barbaadeedhaan Gondariis namichi tokko nama fixe namichi tokko eenyudha Amaara inni sachi nama fidnaan dhaqeetanii Mangistiidhaan maali namichi kunoo nama fixe dubbiin kuna ilaalamu jennaan inni michuu keenya darakkina baay'ee nu ooshee naan jedhe Mangistuuni jedhani argitanii nama dhiiga nama dhangalaasu nama yeroo hundumaa hidhaatti nama naqu isaa wajjin dhaabbata jechuudha Mangistii isa cubbama achiti intiniin naqeedhaan ambaasaadara ta'een deemeedhaan ambaasaadara ta'ee deemeetanii silaa hojii Mangistiin kun baxabbatu san olii gadi bulbulu dhaabbatanii sobuudha nan dadhabeedhaan bakka guyyaa isa keessan olaa halkan akkamittiin waaqayyoon kadhaa'edhaan sila sobaan olii akkamittiin dhaabadhee waaqayyoon kadha bakka nan dadhabe yama carrashaa lapheen na dadhabeedhaan gaaf tokko biiroo isaatti achi Addis Ababaatti na waamee gaa Mangistuun kun waan baay'ee haasa'a na achitti gaafa inni dubbatu maali warri misiyoonii kun nu gargaaruu didanii ennaan inni isaan si gargaaruu didanii fi jarri waa'ee mirga dhala namaa dubbatu namni mana hidhaa jira rakkina keessa jira namni jedheetaniin addaan baasee itti hime waa'ee luba guddinaafaa dubbatu jedheetaniin itti himedha achuma utaalee ka'eetu qeesii tokko kan gombifnetti nurratti dubbatu jedhe achi immoo galagaleetu jeneraalli tokko akkamatti akkas jedha jedheetu ashmuriidhaan na tuqeedhaan kana booddee bakka aannan dadhabe gaa'edhaan gaafanni waa'ee luba qees guddinaa qeesii tokko aandin qees badaffaan gaafanni jedhu bakka achumatti duddina citeedhaan achi biraan galagalee bakka anis akkuma uummata Itoophiyaa sakaanii rakkinatti hin jiraadha jedheetaniin biraa bahee sokkeedhaan ina argitanii kitaaba sanatuun dubbisuu waan na gaddisiises wanti na dinqes jira ture maalidha isinitti fakkaate namni waaqayyoon bare mi'eeffate dhugumaan sodaatu isaaf ulfina kennu hojii hammeenyaatti gonkuma walii galuudhaaf dhugaan isinitti himaa walii galee yeroo dheeraadhaaf duuka deemuu hin danda'u sababiin isaa fayyeera kaa keessi isaa fayyeera hojii sobaadhaa wajjin akkamitti jiraata guyyaa sobaa oleetan halkan bakka qalbii diddiirrachuun dadhabeedhan isaan isa Mangistiin sobanii jechuudha hojii hammeenyaa wajjin waliin galu bakka hin galu akkamitti gala Kiristoos xuraa'ummaa wajjin hammeenyaa wajjin waliin galu sadaffaa namoota waaqayyoo jaallata namoota warra kaan jaallata Kiristoos keessatti namoota jaallata jechuudha waa'ee lagaa miti nanaa sa'aatti jiru barasi anaa hundi keenya iyyuu waa'ee laga lagaatiin qabamneerra poolitikanyoonni barasi anaa namoonni siyaasa gaggeessan kuni bakka afaan isaanii dammaan dibatanii hey Oromoo Amaara haa waliin jedhu bakka hundi keenya iyyuu akkas jenna garuu enaa laayini dubbii waaqayyoo eeggadha laayini dubbii waaqayyoo eeggadha jiran enaa tarii isinitti dhaga'amuu danda'a laayini dubbii waaqayyoo eeggachuu qabdu miijana jireenya keessanii eeggachuu qabdu dubbii waaqayyoo obboleessa kee akka mataa keetti jaalladhu jedha isaan kennanu instructioniin keenya isa kana dubbii waaqayyooti abalu kufnaan kan baataan kufnaan adiyyaan kufnaan Tigraay kufnaan hin dhiisnu nunuma gargaarra malee dhala namaatiin gargaarra namoonni waaqayyoon jaallatan maaltu irratti mul'ata hojii waaqayyoo jaallatu hojii waaqayyoos immoo hin hojjetu akkas jedha Daawit yaa waaqayyoo jedha manni ati keessa bultu godoon kee akkam miidhagaadha argitanii mee fakkeenya godhaatii fudhamee Nihimiyaan iddoo gaarii jira ture jireenya mijaa keessadha kan inni jiru
mana mootummaa keessa jira. Wanta mootiin nyaatu nyaataa naannoo sana keessa beeta mangistii sana keessa kan jiraatas jedheetaniin yaada. Dhuguma immoo akkasii wantichi. Mee ilaala achi taa'eetu waa'ee maalii isa dhukkuba isinitti fakkaate? Waa'ee mindaa isaati mitiire? Miti garuu waa'ee uummata Waaqayyoo, waa'ee Yerusaalem, iddoo maqaansaa itti waamame, iddoo maqaan Waaqayyoo itti waamame sana. Isa sanaaf waa'ee hojii Waaqayyootiif dhukkubsata ture. Achi dhufee haala mijaa'aa keessa immoo miti hojii Waaqayyoo kan inni hojjete. Haala rakkisaa. Namootuma Waaqayyoo warri jedhamanis rakkisoodha. Diinnis immoo karaa alaatiin rakkisa ture. Itti fakkaru ergaa sobaatti dubbatu achi as. Haaluma rakkisaadhaaf hokkisaa dukkanaa fakkaatu keessa hojii Waaqayyoo hojjeta ture. Kana qofa miti. Warri Waaqayyoon jaallatanii Waaqayyoof abboomamu. Hin abboomamu. Itti toles, dhiises, hadhaa'es hin abboomamu jechuudha. Kana qofa miti. Duuka buutu Yesus ta'aniitu adeemuudhaan isaan barbaadan. Waaqayyo galanni ulfinni tola maqaa isaatiif haa ta'u. Argitanii duuka buutuu Kiristoos ta'aniitti fufu. Namni duuka buutuu Kiristoos ta'e yeroo itti fufu isa fakkaachaa immoo adeemaga. Isa fakkaachaa Yesus akkas jedhe mitiire duuka buutuu koo ta'uu kan barbaadu, kan jaallatu, kan fedhe fannoo isaa baatu jedhe. Hin argitanii? Fannoon jireenya namaa isa kutee gatuudha, hin cabsa, hin nyaata. Maal gochuudhaaf? Namni gara Kiristoos fakkaachuutti eenyummaan ilma Waaqayyoo jireenya keenya irratti akka mul'atuuf jireenya keenya irratti hojjeta jechuudha. Galanni isaaf haa ta'u. Waaqayyo guddaadha. Haleluuyaa. Kanaafi namoota Waaqayyoo warra isa amanatan irraati kan irraa mul'atu isa kana. Jara kanaaf egaa Waaqayyo maal godha? Jara kanaaf warra isa jaallataniif tokko waanuma hundumaa Waaqayyo gara gaariitti geeddaraaf jedha. Dubbii Waaqayyo jedha. Nagarin hullu labaggoo jedha. Gara gaariitti geeddara. Roomee boqonnaa 8 lakkoofsa 28 irraati. Maal jedha? Warra isa jaallataniif waan hundumaa Waaqayyo gara gaariitti geeddaraaf jedha. Jireenya Yoosef mee ilaalaameesi? Obbolaansaa jibbaan inaaffaadhaan itti ka'anii ajjeesuu barbaadanii bakka seenaan gurbattii kana baduu qaba jedhan. Abbaan abjuu hin dhufeedhani. Obboleessa keenya illee hin jenne. Abbaan abjuu hin dhufeedha. Abjuuma gurbattii kanaa hin dhageenyu isa jedhu of keessaa qabu fakkaata. Garuu otuun beekin abbaa abjuu lafa abjuu isaatti darbatanii geessanii achi buusani. Asmiti kan kee been achitti barbaadamtee ta warratti hin jedhan fakkaatu. Haala sana garuu wantichi hadhaadha. Al tokko gaafa namni isin irratti ka'ee akka malee maqaa keessan balleessu waas jedhu achi jedhee bakka kalarii isin hin qabne yeroonni isinitti dibu isin aarsuu danda'a. Garuu Waaqayyo haaluma fokkisaadhaaf hadhaa sana keessa karaa namaa baasa. Ol nama kaasa, nama eebbisas. Kitaaba fakkeenyaa boqonnaa 8 lakkoofsa 17 irraati akkas jedha. Warra na jaallatan nan jaalladheedha Waaqayyo. Haleluuyaa. Nan jaalladha jara kanaadha. Arkitanii isatu duraan dursee nu jaallateedha ergaan Yohaannis. Jaalalli isarraatii dhufe. Isatu nu keessatti biqilchee Roomeen boqonnaa 5 isa kan inni dubbatu. Isani nu keessatti biqilcheetu Roomee boqonnaa 8 lakkoofsa 28 irratti mul'ata jechuudha. Waaqayyoon warra jaallataniif jedha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 21 irratti immoo maal jedha isinitti fakkaate? Ofii koon nama sanaaf mul'isaidha gooftaa Yesus. Of ittaan mul'isaidha. Yesus Kiristoosii wajjin wal bara jechuudha. Yesuusin gaafa namni argu keessummaatti ta'u Kiristoos ofin itti mul'isaidha. Dheengadda kanallee waldaa keenyatti dubbadheera. Jaartii haadha hiyyeessaa tokkotu dhidheessa keessatti nan kadha jedhaniitu manni isaanii bakka jigaa wayitii bokkaa gasha na maal asitti maqaa Waaqayyoo waamaa jedhaniitu jilbeenfachuuf jedhaniitu achi deebi'anii ka'ani. Gaafa ofirra galagalanii nama guddaatu booddee isaanii dhaabbatee jira. Gaafa ilaalanii Yesus akka ta'e isaanii gale. Maali gooftaa koo asii maal hojjettaa jedhani jaartiin. Yesus akkas jedhe.
anoo yeroo hundumaa asuman jiraamsi duukaa jedheetu mana kana nan geeddara yeroo gabaabaa keessatti nan geeddara mana kana yeroo gabaabaa keessatti hin geeddara jedheetu seenaan isaa dheeraadha. hin geeddare waan isaan ittiin jiraatan hundumaa waan barbaachisu kenneef. Haleluuyaa. Eenyummaa keenya ilaalee miti Kiristoos jaalala nuun isaaf qabnu garaan keenya isa beela isa dheebota isa jaallata taanaan amanaa kana Yesus dhimma isin jalaatii of dhoksuuf homtuu hin jiru. Aasaan jiraa isiniin jedha. Yookiis fuulaa fuulatti yookiis mul'ataan yookiis abjuudhaan yookiis ergaadhaan Waaqa isinitti dubbata amanaa kana. Kana qofa miti. Wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 23 irraa immoo maal jedha isinitti fakkaate? Anis abbaan koos dhufnee jireenya namicha sanaa keessa iddoo jireenyaa godhanna jedha. Abbaaf ilmi hafuura qulqulluun dhufee jireenya namaa keessa yeroo jiraatu jechuudha. Namichi qophaasaa miti jechuudha. Akkas jedha Misgaanaa Talawaaq dur yeroo faarfatu. Ani gaasii achi qophaa koo miti jedha bakka. Ani gaasii achi qophaa koo miti jedha. Yesus Kiristoositti eega namni of kenne akkam qophaa taare mee ilaalaasin. Kitaaba fakkeenyaa boqonnaa 2 lakkoofsa 12 Ibroota boqonnaa 5 irra dhaxxanii yeroo laaltanii achirraati maal jedha? Warra isaaniin jaallatu isaaniin hin abbooma. Hin abboomaan kuni maazaz isa jedhamu odoon ta'ini magassas iddoo barbaachisaatti jechuudha. Dhiisii wayyaa jedha jechuudha. Al tokko yaadi keenyas hojiin keenyas asiin hin galateeffannaa harki keenya inni tokko hin galateeffataa inni tokko immoo hojii amacaa keessa jira taanaan Kiristoos cal jedhee nunnisu. Waarningii nutti kennaa innuu beeka akkatti nama qabatu. Haadha koo fa'itu durii yeroo nun dinnu qoysi argaa jedhu. Qoysi argaa jedhaniitu halkan bakka gaafa nun biyyi fayyaadha jennee gallee irbaata keenya nyaannee rafuudhaaf jennu sii jedhu baqqaas ba'aniitu. Sila guyyaa maayittee garatti galagallu dhabna gaa bakka. Al tokko Waaqayyoyyuu akkasi. Laafuma fayyaa